akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV moo'aa nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee waaqayyoo kana isin dhageessu halluu baqannoo galaana jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya ergaa nuuf qaba. Mee sagalee isaa dubbifname. Akkana jedha mee dhaggeeffadhaa qalbii kennaati. Warri hojiidhaaf maaliif jettanii batattisuu barbaaddan mee tasgabbaa'aati. Dubbisuma kanallee dhagaa deemaa kan biraa yoo dadhabdan. Kanaafis Maatiyoos 6:25 kaaseen dubbisa. Kanaafis ani isinittan hima waa'ee jireenya keessaniitti waan nyaattaniif waan dhugdaniif yookiis dhaqna keessaniif waan uffattaniif hin yaaddayinaa. Jireenyi nyaatarra dhaqnis uffatarra guddaa hin caalaa. Simbirroota qilleensa keessa balali'an ilaalaa. Isaan hin facaasanii hin haamanis gombisaattis hin galchanii garuu abbaan keessan inni waaqarraa isaan hin soora. Egaa isin immoo isaanirra guddaa hin caaltaniiree isin keessaa namni tokko hammam yaadda'ullee bara jireenya isaatiitti yeroo gabaabaa dabalachuu kan danda'u jiraaree waa'ee uffataaf immoo maaliif yaaddoof ture. Mee daddaraaronni bakkee attamitti akka biqilanii guddatan ilaalaa. Isaan hin soqanii hin fo'anis. Haa ta'uyyuu malee Solomoon mootichi inni ulfina guddaa qabu turellee isaan kana keessaa hamma isa tokko akka hin uffatiin isinittan hima. Egaa Waaqayyo biqiltuu har'a bakkeetti argamee bor ibiddatti naqamutti akkana bareechee itti uffisa erga ta'e isinittoo guddaa caalchisee hin uffisuure isin warra amantiin itti hir'atudha malee. Kanaafis isin maal nyaanna yookiis maal dhugna yookiis maal uffanna jettanii yaaddayinaa. Warri saba Waaqayyoon ta'in yaada isaanii isaan kanatti hidhanii jiruwoo? Isaan kun hundinuu isiniif barbaachisoo akka ta'an garuu abbaan keessa inni waaqarraa hin beeka. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoof qajeelummaa isaa barbaaduutti hidhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Waa'ee boriifis hin yaaddayinaa. Guyyaan borii ofii isaatiif iyyuu hin yaaddaa ta'u. Rakkinni guyyaa sanaa duwwaan iyyuu guyyichaaf hin ga'a jedhee. Ameen. Hin kadhanna. Galama yeroo hirribaa kaanu gurra keenya saaqxee sagalee abdii nutti dubbatta. Galgalaa yommuu hirribaaf dhaqnu galata afaan guutuu nutti dhangalaaftee si faarfanna. Maqaan kee eebbifamu. Bineensi hamaan lafa kanarra guutee lubbuu namaa kan dhiphisu wanti gizaawwiin arca'ee badu kun jireenya namaa kan dhiphisu maqaa keessa amanamaadhaan kan tumameef kan bullaa'e haa ta'u dubbii kee isa humna qabeessa sana nutti dubbadhu. Nu eebbisi maqaa Yesuusiin. Ameen. Waan gurguddaa sadiif hin yaaddayinaa jedha. Waan nyaattaniif, waan dhugdaniif, waan uffattaniif. Jireenya namaa harka caalaasaa wanti barbaachisudha. Wanti kun sadan namni nyaatu taanaan lafaan ka'u, waan dhugamu bishaan hin dhugu taanaan fagoon ga'u, carqii uffatee gadi ba'u hin qabu yoo ta'e akka namaa ol jedhee adeemuu hin danda'u. Wanta nama cabsanii
namaa gadi godhanii harka namaa nama ilaalchisan wanti kun sadanu. Kanaaf gooftaan keenya immoo maal nyaanna, maal dhugna, maal uffanna jettanii yaaddaynaa. Jireenyi nyaatarra caala, dhaqnis uffatarra jedhe. Jiraachuutu nyaata caala. Dhaqna qabaachuutu, dhaqni fayyaa ta'uutu uffatarra caala. Namni jireenya isaatii fi dhiphachuudhaan yaadda'uudhaan hojjaa isaa gabaabsuu yookiin dheeressuu yookiis umurii isaatti dabalachuu danda'u jiraaree jedha. Dhugaadhumaaf taanaan hin jiru. Dhiyeenya kana miidiyaan laala dubartiin tokko hojjaa kootu baay'ee dheerachuu didee jettee hojjaa dabalachuudhaa fi sarjerii of goosifte. Gaafa dhattee operaashinii of goosiftee hojjaa dabalachuuf jettu inni haadha isaa dhukkubatti ta'e. Isuma gabaabaa sana hin dhabde fuma lafaa kaate. Namni tokko tokko waan dabaladha yoo balleessa. Waan dabaladha. Namooti baay'een iyyuu miidhagina dabaladha jedhanii meekaappiidhaan of balleessu eger immoo fuulli waa inni fakkaatu gaafa bubbulu immoo meekaappiin sun gaafa dibamu didu immoo humni isaa gaafa dhibu immoo nama kan biraa fakkaatu. Baay'ee yoo waanuma Waaqayyo namaa kenne nagaa jedhan gaariidha. Hojjaa keessanitti dabalachuu dandeessu hin danda'amu. Dubartiin obbo akkasitee baddu baasa dhukkubaa kaanserii haadha isaa dhukkubaa fayyine looti naafummaa ofitti fidde. Horiidhaan yaaluu barbaadan baay'een garuu rakkina. Namooti baay'een waan baay'ee waan hin qabne ta'uudhaaf waan baay'ee godhu biyya lafaa kanatti. Hin danda'ani garuu akkasitti hin uumamne. Kanaafumaaf rakkisu malee. Maaliif yaaddoftu umurii keessan dabalachuu hin dandeessanii? Maayikal Jaaksan sirbituun biyya lafaatti beekamaanii waggaa 150 jiraadha. Doolaara miiliyoonaan qaba. Horii guddaa baay'ee qaba. Bifa isaas gurraachummaa irraa qayyarachuu barbaade hin taane. Inni waggaa 150 quwa. Dabalachuu hin danda'u birrii baay'eedhaan. Dabalachuu hin danda'u beekamtiidhaan. Dabalachuu hin danda'amu doktorootaan. Dabalachuu hin danda'amu beektotaaf saayintistootaan. Ammuma Waaqayyo namaa kenna. Maal dhiphattu egaa jedhe? Maal akkattu isuma isinii kenname jiraadha? Kanaaf Phaawuliinii yeroo dubbatu nyaataaf uffata iddoo jiraannu argannaan nu kaa'edha. Kun namoota har'aa fuulduratti gowwummaadha, moonyinnata nama Amaariyyaadhaan. Namni har'a baay'een namaa kan inni of dhiphisu nyaata dhabe miti, uffata dhabe miti, bishaan dhugu dhabe miti. Namni baay'een makiinaa intinaan qabate maaliifan hin qabadhu dhiphata? Fooqii intinaan itti galutti ani maaliif hin galuu? Akka abaluufatti akka intinaa fa'itti maaliif hin ta'uudha? Isa sin taane isa kana sin jiraanne gidduu gidduutti dhiphinaaf jiraata. Utuu isa namaa kenname jiraatanii isa kaan immoo eeggatanii tarii ga'uu hin danda'ama. Isa namaa kenname jalaa jiraatanii isa kaan immoo bira ga'uudhaaf utuu hojjetanii, utuu kadhatanii, utuu eeggatanii inuma ta'ama.
Namni baay'een jireenya isa kana dhiiseetu isa kan biraa yaadaa inni sun kan isaa miti inni kan isaan dhiise giddoo giddootti jireenya malee of hambisa namni baay'een. Isa sii kenname dura jiraachuu jalqabe. Jireenya keessa jirtu maal Waaqayyo akkasii kenne ilaaliiti isatti galateeffattee jiraachuu jalqabe. Kana caalaa si barbaachisa yoo ta'e innuu siif hin yaadaa'edha. Maa uffataaf yaadduftu? Maa waan dhugdaniif yaadduftu? Maa waan nyaattaniif yaadduftu? Maal isin bira bakkeellee ilaaltanis warra amantiin itti hidhate kunidha. Namni baay'een waanuma yaraatiin sammuun isaa xooshedha. Waanuma dhiphinan taaneen sammuun isaa dhiphata. Nam tokko tokko maaliif fuulli koo gurraacha ta'ee hidhee dhiphata? Tokko tokko immoo maaliif fuulli koo kun adii ta'ee hidhee dhiphata? Eeggi uumamte isa Waaqayyo si uume jiraadhu malee qayyarachuu hin dandeessu, waa geeddaruu hin dandeessu, isa qabdutti hin jiraattu jedhama. Isa qabdutti hin gammaddu jedha. Maafan gabaabbadde, maafan dheeradde, maafan furdadde, maafan goggoge qalladde, maa taataa baayistaa gaayi. Dure isa ammasii harka jiru jiraattee isa sanatti immoo itti yaaduullee wayyoo. Isa jirus hin jiraattu, isa sana siin qaqqabdu giddu gidduutti agulii taateeti. Safuudha Waaqayyoof. Iyyaaddayinaa simbirroota hin caaltaniire, muka bakkee hin caaltaniire, akkama akka uffatan Solomoon uffanne. Hin haramanii, meesanii, hin galchanii, makaratanii, quufanii bulu simbirroon. Simbirroon muka gubbaa bultu, quuftee bulti. Isinoo namadha, nama harka qabu, nama sammuu qabu, nama miila qabu, nama biyyaa gara biyyaatti deemee hojjechuu danda'u, nama harkaan sammuu yaadee hojjechuu danda'u isinoo namadha. Maaf simbiraa gadi taatu? Maaliif mukaa gadi taatu? Jedhama fakkaata. Waaqayyoon waa gargaaru. Dubbii kanarra deebine haa ilaallu. Keessa deddeebine haa ilaallu. Yerootu nan ga'u anaan baay'ee see dubbachuudhaafi waa'ee uffataaf immoo maaliif yaaddoftu jedheetu fakkeenyaan baay'isee nutti dubbata. Waaqayyo akka yaaddofnu tun ta'in akka isa amanannee isa kadhannee jiraannu barbaada. Israa'el yaaddaa karaarra deema. Bishaan jedha, buddeen jedha, ciki uuma. Waaqayyo karaatti mannaa roobse nyaachisa. Waaqayyo dhagaa bishaan burqisee isaan obaasa. Bartoonni maal qabna, maal finnee nama nyaachifna? Waaqayyo immoo ishuma xinnoo sana eebbiseetu isaan nyaachisa. Bara ammaa qaala'insi jireenyaa ol ka'ee jira jedhamu kana keessa. Mee hamma qaala'insa jireenyaa ol kaafnee haasofnu? Mee Waaqayyo isa guddaa ol kaafnee haasofnu? Eggee dhalannee biyyi lafaa rakkinu odeessa. Rakkinnis jira, unus jira. Rakkinnis jira, Waaqayyos jira. Gidiraan biyya lafaa jira, unis jira. Waaqayyoon keenyas jira. Waggaan nuti buddeen utuu hin nyaatiin keessa dabarre hin jiru. Hin xinnaata malee, haayinataa bada malee, nyaachaanuma dhufne. Hin nyaanna boris. Har'as boris hin nyaanna. Amma Waaqayyoo nu jiraachisetti. Garuu wanti guddaan Waaqayyoo barbaadu duraan dursanii mootummaa Waaqayyoof tola isaa barbaada, qajeelummaa isaa barbaada. Isa barbaadamu malee barbaaduutu nutti hir'ata. Isa lafa guute dhiifnee isa nurraa fagaatee jiru haa barbaadnu. Isa nurraa fagoo jiru haa barbaadannu. Innis Waaqayyoodha. Waaqayyoo maaliif nurraa fagaata? Cubbuu keenyatu nurraa fagaata.
harki koo gabaabaa miti, gurri koos duudaa miti, cubbuu keessantu anaaf isin gidduu galee malee jedhamtire. Kanaaf Waaqayyoon isa barbaadamu gaafa argannu, mootummaa isaa isa bara baraan keessa jiraannu gaafa argannu, maali jara keenyaa isaaniyyuu marga quufee galaoo galgala bishaan dhugee lagaa? Maali re'eenuu garaan xebbee xebbee fakkaattee galtiyoo? Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf nuni Waaqayyoon amanachuu keenyatti fufne. Waaqayyo abbaa qabeenyaati. Waaqayyo Waaqa nagaati. Waaqayyo Waaqa jaalalaati. Waaqayyo tikee amanamaadha. Waaqayyo soortuu amanamaadha. Kanaaf isaa barbaadannu andursu isadha. Tuumoofaa barbaannu, tu buddeen barbaannu, tu bishaan barbaannu, barra kanutti dhumne. Mootummaa Waaqayyoo barbaaduu akka dandeenyu Waaqayyoon waa gargaaru. Haa kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos, maal barbaanna? Maaliif waa'ee nyaataa yaaddoftu? Maaliif waa'ee dhugan yaaddoftu? Maaliif wayyaa uffattaniif yaaddoftu? Yaaddoftanii immoo maal dabalattu ammasini? Maal ofii gootu ammasini? Duraan dursitanii mootummaa Waaqayyoo barbaadaa nuun jetteetta. Isa barbaadamuun nuuf ta'u akka barbaannu nu gargaare. Waa'ee biyya lafaa kana asumatti buddeen nyaachuu, asumatti dhuguu, asumatti uffachuu, asumatti saddana jiru kana utuu yaannu barri keenya hin dhumiin. Isa jireenya mul'atu kana gamas jiru, isa isa garas jiru, qajeelummaadhaaf mootummaa Waaqayyoo akka barbaannu, hafuurri gara dhugaatti nama geggeessu gara keenya dhufeen waa geggeessu. Hafuurri biyya lafaa kanatti nama hidhee waan biyya lafaa kanaa sammuu namaa namaatti naqee nama daguu barbaadu jireenya bara baraa nama irraanfachiisu kan ifatame haa ta'u. Yaa gooftaa akka kun isin barbaachisu inni Waaqa abbaan keessan beekaa jette. Ergati beektee maal dhiphanna ree? Eggatu nuu beektee maaliif dhiphanna ree? Sammuu harmoolii keessaa dhiphina buqqisi. Sammuu abboolii kee haa dhiphina buqqisi. Sammuu dargaggoolii kee haa dhiphina buqqisi. Sammuu namoota maatii guddisanii kee haa dhiphina buqqisi. Sammuu yaa Waaqayyoo warra biyya kee bushanii kee haa dhiphina buqqisi. Sammuu yaa baay'ee Waaqayyoo gooftaa warra taayitaa keessa warra biyya geggeessan kee haa dhiphina buqqisi. Sammuu gajjallaaf gararraa jiru hundumaa keessa dhiphina buqqisi. Biyya lafaa dabartu kana duukaa utuu jaawwarru, utuu dhiphannu, utuu gaddinu, utuu bobaanu barri nutti hin dhumin. Nagaa nuuf kenna, qabbana nuuf kenna. Isa dhufuuf jiru mootummaa kee yaadu akka dandeenyu nu gargaara. Biyya nagaa nu ooshi. Guyyaa kana waan nu barbaachisu hundumaa nu dhangalaasi. Maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoosiif jettee ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsuu isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Naatnaa'el Bonjaa Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuu hin xumuru yaaddayin ani jira jedha gooftaan. Guyyaa gaarii. Thank you.